Isiniin jedha. Jirra kun wallaahi galataanillee alhamdulillaahi. Ishi. Isi diimatti iji si miitee jirti. Hai ija warra miidiyaa kana natti baay'ate na fakkaate saniif akkana na taatee jirti kun. Naree ሌላ ነገር አይደለም። አይቻልም። ማኪናም እንጀርቱ አምነግረ እንጀርቱ አትመጣም ለዛሬ ይቅርታ dhiifama nu godhaati. Filtera si baay'ate. Ay manatti addaata malee filtera miti bareeddu. Manatti horii saniif ifaan illee hin taane akkanuma takka takka. Nagaa qabna wallaahi alhamdulillah isin nagaa garuu mushurraa guys mushurrummaa keessaa bira tarree bara. Amma jireenya keessa jira maal taatan sila mushurrummaa bira tarreerra. Mushurrummaa geeffannee amma life fataa zanaa raahaa gochuufaa waliin dabarsuu yeroo gaarii waliin asaallafuuti jedhama kun normal sii galee akkas laala. Rabbii kiyya. Dafaa yeroo fayyadama. Yeroo maalii? Sila yeroo maalii? Yeroon ganaa nu ganaa qabna. Yeroo bal'aa qabna. Yeroon ganaadhaan tarre. ብዙ ጊዜ ገና yeroo baay'ee qabna. Ganaadha teennaaf iyyuu sii galee. Sitta yookaan nu laaltan qaata dulloomni isin fakkaanne moo akkamsaa? Innee? Zamana dullachi iyyuu dulloomee harrii baasee keessa qacalee fedha waliin jiraachuu danda'u keessa jira zamanni. Jaarraa digdamii qofaa keessa jira. Ni galee. Ganaa teennaaf iyyuu haggoote lij jirra wallaahi. Ganaa ብዙ life baay'ee arguu qabna. Ganaa taphannee. Alla አይደል waanuma feene iyyuu yoo goone nurraa bareeda dhugaa dubbachuuf. Jirra qeerroo kiyya welcome. Hin bareeda waanuma feene yoo goone maaliifi ምክንያቱም nolachuu waxxaatidha. Waxxaatiif waxxaatiin gaafa walitti dhufte ammoo akkuma fedhan illee ta'arraa bareeda. Yoo kanarra dhaabannee waan feene jennee. Akka feene ምንም ብንሆን akkuma feene yoo taane nurraa bareeda. Kanaafuu ganaadha yaadda isin. Abbaa fedhe waan fedhaa jedhu. Saggit fammis jedhe shoobinni kuunu aduunaan jettan sunu. Achillee hin jirru garuu ammoo yoo laallu akkatti xiqqishuu ganaadha beetanii. Miidiyaa kanarraa illee ol galuuf waa baay'eedhaaf manatti ol galanii bultii mana keessaa mana mana sanillee bareeduma taate miidiyaanis fayyadamuun bultii keessatti yoo lachuu wal bira oofaa deemuun bareeda. Beetanii safuu eeggadhaa yaa abu safuun safuun nu cabsine wayitu hin jiru. Safuu nu cabsine wayitu hin jiru beetanii. እና ገና waa baay'ee isin agarsiisuu qabna jedha dirqama. Ee annaa ajaa'iba gisee takka takka beetanii Oromoo tana. Maalirraa na ajaa'iba beetanii like yoo waan akkanaa kana argitan waan gaarii jaalala wayita jaarsaaf jaartiin jaalala gaarii walii dabarsan mana mana jedhanii waan akkanaa yoo hojjetan bartaa jabaan bareeda bakka jabeessuu yoo isheen taane dabarsuudha. Yoo sila amma haga nu taane kana habashaa taate nama habashaa yookiin ammoo saba biraarraa taate akka itti isaan as jalatti ashqaabbatan hin beekna. Wow! Wow! Jaalalli akkana. Jaalalli dhiirri Oromoo jaalalan beeku. Shamarran Oromoo jaalalan beektu jedhan. Sila habashaa jala ta'e aydan akkasii haa dhugaadha. Sila nu nama habashaa taane akka nama nama godhannu ta'e akkas jedhan. Dhiirri Oromoo jaalalan. Gaafa keenna hoo gaafa keenna hoo keenna jaalalaan shamara takka kabajee kabajaa godhee fi bakkee kennee fi kunuunsee tapsiisee kolfisiisee waliin taphate dhiirri keenya sun gowwaa jedhama. Yookiin ammoo Wama jedhaniin wama biraa jedhaniin bakka. Fudhatama qabu, safuu cabse maaliif naan aara aara guys, aara gowwaadha gaafa san dhiirri keenya. Oromoo keessatti dhiirri tokko shamara kabajee, kunuunsee, gammachiisee, ni surprise godhee, jaalalaan yoo kenneefi jaalala waliin dabarse, dhiirri sun gowwaa jedhama. Gowwaadha. I don't know why akkasitti. I think shamarran keenya namoonni akkasii sun warra tumaa barate immoo hinaaffaa ta'ee leelaa nagarin waan biraa ta'ee ani hin beeku. Hinaaffaa ammoo dhugaa dubbachuuf dhiirri teennan jirti. Dhiirri hin dhabamne, namni jaalala beeku guute. Ijoolleen teennan beekti. Garuu awwala shamarran irraa akkami dhiira tokko akkatti qabatan, dhiira tokko waliin akkamitti jiraatan, kabajaa kennitee fi waan inni barbaadu guuttee fi respect gootee fi yoo ta'e, dhiirri sunis si kunuunsa, si jaalata, bakkee sii kennu dhugaadhaan, karaa dhugaatiin. Lamsaalee fakkeenyaaf wayita karaa dhugaatiin siniin jedhu, yeroo ammaa kana namoonni tokko tokko life yeroo dheeraa waliin dabarsanii fa'aa, waggoota maalii karaa haraama ta'e waliin dabarsanii irraa bahanii, ergasii waggoota kana booda nikaa wal godhatan. Sun xuruu miti. Keessa wal baruun akkasuma karama rabbiin isin hayyame saniin awwalumayyuu itti walitti dhuftan, eega shamara takka jaalattee kabajaa qabaatteef halaalfattee halaalan. ከዛ erga jaartii ta'e taatee booda ምን ችግር አለ? Miilallee saqqaltee hojjolteetti. Jaartii waliin halaala ergasiin halaala sii taate, namni tokko wanni wal fuudhee waliin jiraatuuf gaarii life gaarii jiru, life jiru bareeda jiru, raahaa jiru, gammachuu waliin jiraatu. ከሚስት ጋር jaartii ta'e waliin dammoo abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu, atiin jechuun miila saqqali samitti ol saqqaliiti fataa jedhe maanna nama attisma maaliifi haa ta'an jirtu haraamaa miti, rabbi sii hayyame. Jaartiin ta'e waa mara keetiidhaan, jaartiin ta'e kafana keeti, jaartiin ta'e ta'e satrii ta'e, jaartiin ta'e isaa keeti, gammachuus, jaalalas, kabajaadhaanis waan mara walii beekanii waliin dabarsan. Isin eegalee ለዛ ነው dammoo ammallee dubartii irraa yoo ati kabajjeen, kabajaa kennitee fi jaalala dhugaa kennitee fi yeroo kennitee fi waliin dabarfatte, jarris kasan caalu sii kennan. Dhugaa sitti himaa, jaalala san caalu sii kennan, kabajaa san caalu, bakkee san caalu sii kennan. Kana ka godhu ammoo sii jechuun hin kennitan argatta, sitti saxxaal sit ይሰጣል. Ati maankaan kenniteefi jarri akaafaan sii kennan. Shamarran akkasi kabaji, bakka yeroo kenniif, yeroo barbaada. Innaa dammoo ammallee amala shamaraa keessatti yoo jiraate, yaa'u isinirra beekee isin gorsuu kiyyaa miti, yookiin dammoo isinirra wanna jedheeti miti. Maal isinif fakkaate? Wanni jechuu barbaade, isinirra beekee osoo hin taane, yeroo kenniif jaarti shamara keetti gammachiisi. Dubartiin waan guddaa ስጦታ yookiin gift guddaa kenniteef yookiin immoo የግድ iPhone bituuf hin qabdu, የግድ telefoona bituuf hin qabdu. Dubartii si jaalatu takkaaf karameellaa bittee yoo mana galteen, karameellaa akka giftiitti wayiin martee xaqallaltee yoo kenniteef, sanuma sirraa gammaddi shamara. Maaliif? Wanni biraa osoo hin taane, waan saniif osoo hin taane, wanni ati kenniteef sun waan guddaadha. Dhugaa rabbii, wanni ati kennituuf sun akka waan guddatti fudhatan isaan. Maaliif? Namni kun naa yaade yaade, bakka haalli yaadan naa yaada jechi jedhu san sammuu isaanii keessatti uumama waan ta'eef, saniif gammadan. Naa yaadaa, na gammachiisuuf yaada, akka nama nama jedhanii waa yaada. ለዛ ነው waan jiru kana. Yoo dandeettaa iPhone bittee fira sakkoon hin jiru, maashaa Allah. Namuu haga humna ofiitiin wal gammachiisuu hin danda'a jechuu barbaadeeti. Makiinaallee bittee, iPhonellee bittee qabaannaan, alhamdulillah, dabalee dabalee rabbi si haa kennu. Sinigalee. Naa nama tokkollee wayita shamara takka naaman walitti dabalamtan, waanuma mara waliin awwala jaaladhu. Wayita siin jedhu. Nama hiddi kana barbaachisa. Galee እና wallahi haguma beeku irraa isinitti hima malee ani isinirra beekeetii miti nallee of olchaa yoo balleessallee isiniin jala rakkoon hin jiru. Lammaffaa ያው I think fatoo ወይ fatoo pool beetii ምናምን እና boolingii taphatan kana ምናምን akka gadhiisne ture isa irratti namoonni tokko tokko waa jechaa turtan. Like pool beetii jechuun yookiin puuliin puuliin taphatan kun marti keessanuu silkii irraan qabdan puulii keessattuu ijoollee biyya arabaa jirtan ምናምን. Silkii silkii irratti iyyuu walittuu hin taphattan. Namni walitti ergatee fagoo fagootti silkii onnoo irrattuu hin taphatan. መዝናኛ beetii jedhama kunniin. መዝናኛ jechuun like bakkee itti gammachuu siif jaarti ta'e nama tokko dabalattee bakka bakka deemtee itti fataa jettu raatti gootu booliingi ምናምን. የግድ faranjii qofa laaltanii yookiin habashaa qofa laaluu hin qabdan. Namni keenyas baratuu qaba. Bakka akkasii sun amma biyya teenyatti like wanni akka puulii ምናምን akka Itoophiyaa keessatti bakka kumaarii maalii ምናምን akkas hin laallama. Garuu akkaataan itti fudhatte. Itoophiyaatti akkas ta'uu danda'a. Garuu biyya ambaa kanatti akkasii miti. Tokkoffaa biyya ormaa kanatti kumaariin taphatamuyyuu dhoorkaadha. Isinii galee dhoorkaadha. Lammaffaa ammoo raahaaf deema. Amma viidiyoo guutuu yoo isinii gadhiise shamarran achi keessa jiran bakka taphan isaan keessa wal qabatanii namni kamiyyuu ijoolleen arabaa jechuudha. Shamaraaf dhiira shamaraaf dhiira shamaraaf dhiira ta'anii namni guddaan kun faanti dhufanii boolingii taphatanii puulii taphatanii maalii taphatan. Jarri sanii dhufanii ree bara uummanni keenya akka itti yaadu nan dhiba. Ganama mara adda barsii adda baasnee barsiisuu qabna na fakkaate. Madaamin teessan bakka boolingii kana maali ምናምን warroonni biyya arabaa jirtan maali isin hin geessani hin deemanii isaan hin beekanii rabbi silaa dhama sunna. ስለዚህ ችግር የለም an jecha namaatiif waa deebisuuf barbaadee osoo hin taane just isinuma sadda'uuf. እና wanni biraa ራሳችን ፈታ እያልን ነው። Nuun fataarra jirra har'a jirra. Warroonni gammaddan thank you warroonni kuunillee homaa gochuu hin dandeenyu walumaan gammanna. ስለዚህ lammaffaan ammoo bultii miidiyaa warra jettantu jira. Miidiyaa irratti akkana goona akkas hin ta'in akkana hin ta'in warra jettan jira. Obboleessi, calm down. I'm saying you calm down. Taragaagaa. Maaliifi miidiyaas akka itti fayyadamnu beeyna, akka itti dhiisnus beeyna, akka goone irra warra irraa deemnu beeyna waan ta'eef እናንተን አያሳስባችሁ isiniin jedha. አያሳስባችሁ ለሚዲያ እያድና Amaariffa yoo isin godhe dhiifama. Iyyaadina jechuudha. Kana ምክንያቱ miidiyaa kanayyuu fayyadamuuf xiqqoo hubannaa barbaachisa. Akkaataa itti fayyadaman ዝም ብሎ akka argan miidiyaa biratti akkasii miti. Namarraa bareedu qaba. Sii galee. Nama yoo miidiyaa kanarraa ol gale irraa bareedu qaba. Nama yoo miidiyaa kanarra taa'ee taphatee kolfee tasdaanna'es irraa bareedu qaba. Garaagarummaan achi. Dhugaa isinitti himaa ምንም akka feene yoo taane yoo bararre yoo zallalle yoo miila saqqallee raahaa goone nurraa bareeda. Kuni haqa haqa lafa jiruudha jechuudha. ያምርብናል ምንም saniif እና isinitti hin baay'isu yoo isinit baay'ise dhiifama. Nagaara nu turaame nagaara nu turaame nagaara nu turaame silkii